Ashama akkam jirtu uummata qashtii yani maqaan koo Kiyyaa Kaasuun jedhama. YouTube mataa kootii banadheen jira Kiyyaa Entertainment kan jedhu jechuudha. Kanaaf namni kamiyyuu seentanii YouTube koo san subscribe akka naa gootan isin gaafadha jechuudha. Maaliif keessattuu YouTubein tokko hojii eegaluudhaaf subscribe ammam haga barbaadu hin beektan waan ta'eef kanaaf subscribe san immoo kan walii godhuu danda'u nuyi waan ta'eef keessattuu gama YouTube kanaan weellistoonni baay'ee kan rakkachaa jiran jechuudha. Ani sirba tokko jedhee amma kan YouTube kana bakka YouTube kana irratti amma kan rakkadhe nan beeka. Immoo weellistoonni kamiyyuu waa'ee kana ni beeku jechuudha. Dafqa isaanii itti dhangalaasanii maallaqa isaanii itti fixataniit wajjii tokko silaa uummata isaanii biraan ga'uudhaaf akkasii dararrii silaa gaddaaf gammachuu uummata isaanii keessa jiru uummata isaaniitti ibsuudhaaf jecha waan meeqa dalaganii garuu waan dafqa isaanii namuu argachaa hin jiran jechuudha. Kanaaf weellisaan tokko keessattuu gaafa YouTube tokko banate subscribe gochuufin barbaachisaadha jechuudha. Gama kanaan akka kootti hanqinni hin jira jedhee yaada waan ta'eef kanaaf subscribe godhaafidha. Like share walii godhaato yoo kun subscribe gochuu waan silaa baasii guddaa nu gaafatu miti. Subscribe gochuun waanuma xiqqaadha jechuudha. Kanaaf subscribe goonee walii haa jajjabeessinu jechuudha. Haamilee walii haa taanu. Subscribe walii gochuun immoo waan xiqqaadha, waan yeroo takka tuqxanii bira dabartaniidha, waan kaffaltii isin gaafatu miti jechuudha. Kanaaf isin immoo gaafa subscribe gootaniif namni baay'een gaafa namoonni baay'een subscribe gochaa fideemu YouTube sun hojjaa hin eegala. Akkasumaan wajji isaa san irratti illee gadhiifatee weellisaan tokko amma ta'e bu'aa irraa argachuu danda'a waan ta'eef kanaaf ani YouTube Kiyyaa Kaasuu Kiyyaa Entertainment kan jedhu banadheen jira waan ta'eef subscribe share naa godhaadha. Galatoomadha jechuudha. Kun immoo kadhaa miti, dirqama Oromummaa walii haa baanu. Waanuma tokko hojjenna waan ta'eef illee waanuma keessan waan isin bohaarsu isin gammachiisuun isin gadhiisa waan ta'eef YouTube kanarratti kanaaf silaa subscribe share like naa godhaadha. Galatoomaa isinan jaalladha.